ሌላ ቅጣት አምጣ። ሌላ ሻወር። ሻወር በ7,000 የለም። ከዛ ሲቀጥል እኛ ውሃ የለንም። አሁን ውሃይቱ ሄዳች ሰፈራችን እየተደለደለ ቆረጠው ሲኖ ትራኩ። ወላሂ። ወላሂ ወላሂ ውሃ የለም። ረብሳ ጅራ። ቶሎ በል ተናገር። ሌላ guys tap tap አድርጉ። እናንተ የምትሳደቡ ሰዎች ማለት ነው። ቆይ mute ነው ማድረጋችሁ። Gannaa shillibdaallish jechuudha. Jimii maali ta'ettu si galee gandummaa qabdaa jechuudha. Gandi waliin lollee jechuudha. Kanaafi Tap screen, guys. Qoosii fi Mubaaraktu duubaan jiraa jechuudha. Guys, tap screen ተናገር። ቅጣት። Giiftiitti kennanii na arrabsan. Giiftiitti ol darban wayitanii na arrabsuu jechuudha. Si gala moo siin gala? Giiftiitti ol darban jechuudha. Oromoo kam gargaartaa? Oromoo kam arrabsita? Mullaa isin arrabsaa, Oromoo gargaaraa, eeluu arrabsaa, mataa gad deebisaa, Oromoo gargaartettu kaminni. Ani Kingi Abdallaa hoolaadha. Hoolaa deebiin deebisu. Hoolaa nama daalu. Warra natti erge sanitti muka naqaa jedha. Akka Oromooni quuqamtee nama addaan dhoorgituu jechuudha. An ji'a tokko jaarsummaa laale Oromoo. Jaarsummaa uummata kana fidanii Mubaarakin laaqatanii, Mubaarakin gassii seensisanii fidanii, sikkoo manto si duulti jedhanii, mucaa badee jiru fuudhanii itti naqanii viidiyoo bansiisanii, Jamaal Godii na duulee, Eluun na duulee. Abboo Rabbi jireenya kennaa balleessu takka Mubaaraki sharrii aannan beenu. Fidanii gassii isaa irra deemee view ol dabaleefi elurraa dhoorga jedhee wanni na arrabsiisu hin jiru jechuudha. Inni biraa isa bira isa duubaan Maarqos oofaa jechuudha. Inni deemee dubbii Maarqositti dabalamee dhimmi dhimma biraati. Wanni achi keessa si galche hin jiru jechuudha. Obboleessu, sikkoo mantu takkaa nama diigan beektu, nama ijaarte. Sikkoo mantu nama qarqaarte, takkaa bira beelanii bira dheebatanii hin jiran. Sitti maka qajeela si himnaa jechuudha. Yoo sikkoo mandooni gandummaan ijaaramteette, sikkoo mandoo maa ijaaramtee beeki? Afran Qalloo maa ijaaramtee beeki? Mancaaf Tuulama Shanan Gibee maa ijaaramte? Yoo Oromoo taate waan Mancaaf Tuulama sikkoo mandoo ijaaramteef har'an beekta, garuu beekuun barbaaddu. Asirra ka kadhatu sikkoo mandoo. Kan yoo na tuqeeru sikkoo mandoo. Giiftarri yoo wal lol dhufee ammoo sikkoo mandoo. Asitti wal fixaa oolanii jechuudha. Si gale moo siin gale? Ana isin sale warra hoolota jechuudha. Hoolota ana isin. Suuraa koo akka inni fayyadamu itti himaa. Waa'ee mucaa kootii irratti anni wala sikkoo mandoo, wala jinnii, wala jaankaa intinaan jedhu sikkoo mandoo jedha. An sikkoo mandoo wajjin nagaadha. Mucaa nama gargaaramaa ooltee achi taa'aa bulee hirribatti dhabe sikkoo mandoodha. An sikkoo mandoo wajjin waan tokko hin qabu. Inumaayyuu warri na jaallatu jira. Mucaa kana suuraa mucaa kootii kaasisaa. Turuun badu. Dhageessanii, akka Oromootti mucaa mucaa suuraa mucaa kootii irratti waan danda'u nan dogoggora, kaasisaa yoo dandeessan. Si gargaara. Dhayxee garuu nama nu arrabsiisaa, isin nama gargaaraan kijiba jechuudha. Ana arrabsiisaa jechuudha. Anni kalee nama hoolaadha isin. Suuraa koo fayyadami jedheen hin dadhabe. Barsiise. Hoolota isin. Wallaa dhugaa isin hin jedha. Suuraa koo fayyadami. Akka itti nama qarsiise. Suuraa haadha manaa kootii fayyadamuun isaa Akka itti leenca sii kennan isin barsiise jechuudha. Anarra duuluu hin dandeettanii jechuudha. Si gale moo siin gale? Narra duuluu hin dandeettan, hammuka isin hin naqa. Ameerikaa yoo jiraatte kootu na gattami. Dhiira duuba teette birrii kennite, giiftii kennite, ana nan arrabsiisin. Ani Oromoo sharrii yaadeen beeku, nama namatti hin qajeelchine. Amma ufii dubbataa jira jechuudha. Si gale? Baay'ee suuraa kee dhiifne, obbo Mubaarak. Haa ta'u, dhiisi, kun faamiliidha. Kan biraa fayyadamna. Bakka suuraa koo fayyadamnaan isaa. Naman akka keetiitti jaalladhu turuun badu. Naman isaa jecha Kingaa Madiin bira dhaqeen naman akka, wallahi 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 isiniin jedha. Wallahi akka obboleessaatti ilaalu. Naman akka obboleessaatti isa ilaalu. Iluu jechuun falmaa koo nama narraa dubbatu, nama hin tuqinaa, na rabsinaa jedhu, hadha immoo natti deebi'ee na arrabse, rakkoon qabu. Na arrabsu, na arrabsu, natti nagaamu. Maaliifi hadha reefi arrabfamaan jiru an. Bakka suuraa irraa kaasaa jira. Kamittan namaa amanaan kana booddee. An akka obboleessa koo ittan ilaala, waan isin wallahi gara rabbina argu jechuudha. Akka obboleessa koo ittan ilaala. Akka obboleessattan jaalladha. Koottaa koottaa warri arrabsuu Akka barbaadu. obboleessattan jaalladha. Arrabsitanii arrabfaminaati. No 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 na arrabsanii dhiisi. Galinaa naa fiduu gadduu. No Garuu no iluu no waa dhiisi. tokko himee deemaa. Na arrabsanii Iluu. dubbadhu. Wallahi wa billahi hadda mana sana galee an wallahi ka rabbiin koo na argu jechuudha. Kaasi kaasi jedhee irraa bu'e. Jala deemtanii warri warra gaxaa maaloo jettan ani afaan ittiin iluu arrabsu hin qabu. Mubaarak arrabsite hin jenne. Obboleessa kooti akkas boris. Mubaarak dhaga'i dhaga'i. Abadan ofan qaba ofan qabeessa. Waa'ee keetiin haasa'u ammas taanan. Wallahi waan barbaadde yoo jette haasa'u. Ani akkan jedhe isa biratti iluu dhaggeeffadhu. Isa biratti akkan jedhe Ganama wanni ati goote sun sirrii goote ganama na himi. dhaggeeffadhu kaanatti sirrii fakkaateera. Sirrii goote. Wannan isa biratti illee dubbadhe Sirrii abbaan goote. barbaade Sirrii namatti goote. jaallattu fa'i keessa jira naan jedhee jennaan abbaan barbaade walee ijaaru iluu keessa jira naan hin jedhin hin amanu. No no no. Baanifa. Ijoolleen si koomandoo si miidhani ati. Si miidhan si fakkaate yoom takkaa sirra ijaarame yoom sirra duula Waan yoom guyyaa tokko akka waggaa 13 sikkoo mandoo jedhee dubbadheen beekaa. Ati wallaalaa duuka deemta moo? Dhaggeeffadhu si biratti mucaan kan inni sikkoo mandoo jedhe sila ijoollee Maaf deemana kee nama nu arra- maal jedhe himeera hin himne wal ijaaranii sirratti deemaa jiru naan jedhee jennaan eenyuun fa'i jennaan himuu didee mana kootti si biratti ijoollee sikkoo mandootii jedhe afaan Okay, ati isaatiin. akkamitti ati ashi ati ashi Oromoo qarqaartaa beekaadha, nama guddaadha, nama nama miskiinaa, mubee miskiina jedhanii anaan hiriyyaa waliin kaloonaa nama qoy dhaga'i nama sirraa dhoorgaa ni beeknaa jibbaa kee hin qabu yoo si koommando si jibbite anuu sin jibbuu fakkeenyaaf dharasii yaadde dhuftee na gaafatte Ilu okay oiga waan si agarsiisa. Mubaarak haqan dabsin Oi oiga akka kan hin dabsine beektaa waa'ee kee irratti taraa darbe jiruun taraa darbe dhaggeeffadhu. Mubaarak Mubaarak sitti Ilu ayyetti waa'ee kee irratti taraa daruun siin jedhe. Amma waa tokkittii si agarsiisa gaa. Ishoo qoy hinaa seen ila sa'aatii meeqa kun na gaafattee si tetteef jechuudha. Sa'aatii si agarsiisa yoo na baase ana na baasa malee waa tokko siin hin jedhu siin iluu ila sa'aatii bicha na ilaali jabaadhuuti. Mul'ata lakkoofsinni na baasa na baasuun mala. Ila ilaali garta lammas sa'aatii ilaa amma na kee bareega ilaali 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 ergan tanaa jechuudha. Ilaa ilaali ergan tanaa kun hundi olola lakkoofsa kee lammattan mokkolaatu amantu amani hin amanuu jettee dhiisi. Ana Mubaarak Mubaarak ana Waan jirtu kana ani Mubaarak iluu an sin jaalladhaa dhaggeeffadhu an sin jaalladhaa kabajaa. Anaaf si rakkoo walirraa hin qabnu. Ati dogoggortee ajandaa fidatanii warri fedhii fi guuttachuu barbaadu si laaqatanii mana san si fidanii si oofanii ganama si hime qilee keessatti ufin oofini dhiisi ajandaa biraa kan ajandaa kana jaarsummaa laaltee jirta. Ani laale ati tokko laaltee eekeen laale irra deebi'ee dhumate wanni mucaan sun tokkochi hoolaan gaafa takka Oromoo waan godhin mana banatee sa'a 24 nu arrabsaa ati mana san dhayitee fiddee gassii kee irra fiddeen wajjin teessiftu nuyyuu hin madaalu. Inni najisa jechuudha. Najisaa fi warri xahaara qabu waliin hin taa'u. Maaliif ilmaan Oromoo nama qarqaaran kakka Jiipaaworii, kakka Anaa, kakka Yaasin Jamaal Godi arrabsiisanii si koommandoo deebisanii akka nuun ijaaramnee Mubaarak Duullu ijoollee Oromoo meeqa dogoggorsiisanii achi wali qabamanii ajandaa san awwala irraa fuudhuyyuu hin qabduu jechuudha. Warri kunniin qileessi naqaa jira ofirraa dhiisii jechuu barbaadeetin. Ganamallee siime qileessi Iluu mana koo dhuftee yeroo ati gara deemtee. Iluu koo dhaggeeffadhu waa tokko sitti himuun iluu waa tokkitti sitti himaan asiin namni dhaggeeffataara nama 500 asiin laayivii irra ture hangeemeerra iluu si arrabsaara jennaan adabbii mucaa dabaaru yoo dhiiseen fiigee gara keetti dhufe iluu waan dhugaa tokko sitti himaan ati obboleessa kooti onni irraan si jaalladha waan barbaadde waa sooftes akkati wal gaabbitu gatiin beeku deebii siin qabu namni biraa immoo waa tokko ni madhalaa iluu lakka barbaade iluu please gatiin si jaalladhu na nadheessin namarraas nan kutin hiriyaas akka hin qabaanne nan godhin suuraa mucaa kootiif haadha manaa kootiif fayyadamin wallahi waan barbaadde jedhi aafiidha ijoolleen na jaallattan na kabajan iluudhaan kalamma kilmaa tokko komentii aan dubbatanii na nan jaallattan an iluu obboleessa kooti garuu iluutti qabadheen akkanatti isin argaan jiraan iluutti qabadhe namoonni hedduun maqaa keessa waamee isinin kabaja isinin jaalladha dhiisaa jedhaan ture iluutti qabadheen namni biraa nanaasaa yoo jettu wallahi ani iluu dhachaadha arrabaan ofirraan sin dhorga jechuudha. Eenyuudha nam tokko iluun obboleessa koo gaafa rakkooti obboleessa koo gaafa bal'ooti Galatuma obboleewwan keenya asiin waraabbataa turte nagaatti. Akkasii Mubaarakii anamma waan si. Obboleessa gaafa rakkooti, obboleessa gaafa bal'ooti, kaleessa siifan jira naan jedhee jira. Anjibbaa Keessanii? obboleessa kiyya. Siifan jira naan jedhee jira. Warri iluutu kurses. Akka inni bira dhaabbadhu ni beeyta. Nan beeka. Ajandaa namaa keessaa bahi, waan Oromoo qarqaare namni sirra ijaarame hin jiru. Jala dhuftee iluu dhaggeeffadhu qaba. Fiddee nama nu Jala yeroo arrabsu iyyuu dhuftee isaa dhaabi Mubaarak irraa bahi, waan akka karaarraa jettu poolisiin jedheen baane. Jalqabaa Mubaarak dhagaye. Ajandaan suni ajandaa sobaa akka taate ati qajeela beeyta. Maaliifi tokko nama jaha moo torba himattan. Haadha faate, ana, Jamaal Godii, Gaallaa Paawar, namni jaha Waaqe Ibraa qeeqee jettan. Ati sabaaf dalaydaa si qeequun isoo kee anamma nama si arrabsu hin jaaladhu fi waa yoo waa isin jedhe iyyuu malee adoon kee jecha jedhaa bara. Kan nama na arrabsu ani ofirraa baasa, rakkoon qabu. Huddumuu isin naqee ofirraa isin dhoorgaa jechuudha, nama sodarraa hin qabu. Garuutu ajandaa kana nama gaafatuu qabdamu, itti yaaduu qabdamu. Mucaa sa'aa 24 giiftii Maarqos itti kennee si jala deemee ana arrabsu ati mana kee fiddee ummataan ummata Sikkoo Mandoo jettee ummata guutuu miliyoona 25 qabattee ajandaa kana dhufuun hoolaa duuka akkamitti deemtaa? Ati nu bakka biraatti ilaalla, manni kee mana biraatti, mana Zollomamuun qarqaarsaa jaalladhu ilu. mana itti Akkuma nama galu zollomuun jaallanne namni na namni arrabsu zollomuun fiduu jaallanne. mitii jechuudha. Abbaan barbaade naa zollomu, ati nan zollomin. Tokkoffaa. Hin zollomu. Mucaan kun Zulmii bira sima hima malee wallaahi sharri Ani sitti yaadu. dhaggeeffadhu waa'ee Ani yoo keetii. lolee lolaa sharri sirraa hin qabu, borullee sharri sitti yaadu. Waa'ee Yoo na tuqan keetii hin lolaa nan na qabuma dandeessu. bakka. Iluun anuu ijoolleen si taajjabu. Ijoolleen Sikkoo Mandoo iyyuu ilu si taajjabu. Maaliifi achirratti reem wallaahi ka rabbi na argachuudha. Akkiti ittiin dubbataa jirtuufi akkin itti dhaqe tokko miti. Tokkoffaa isheen natti godhan. Naafin isheericha yoo jette immoo galeetan ilaalee abbaa isheen natti godhe. Dhufa an waan biraa seeyyuu gadduqee isheen natti godhan naan. Yeroo fi jedhamu haadha kee maaloo na dandeessisuu na dhawwe. Iluu tokkoffaan tokkoffaan jedhe. Walitti sindiroo yookiin waa biraatii miti. Bakkee itti ol gale. Tokkoffaa tokkoffaan namni sharriin tokkoffaan iluudha jedha. Achuma dhiisii waa'ee iluu naa seeniin jedhe. Hin gaama dookii as jala jirta. Dhiisii waa'ee iluu naa seeniin jedhe. Tarii mollaatii fi sumayyaadhaan wal qoccoltan ta'a. Iluun immoo nama miskiinaa dhaabbadhu asirratti naan didee naan kutaalee godhe. Naan isin hin buufne, ofiif buutanii jedhe. Eeyyee, ofiif an bu'ee jedhe komentiidhaan. Mubaarak, namoota asirra taa'ee wal ijaaree sirratti wal ijaaree si balleessuu fedhan hunda tokko tokkoon dhaqqitii gadi haasaa jedhe. Gadi naa yaasiin jedheen dhaggeeffadhu. Kunola jamsii walloo galchi, jams kunola jamsii naa galchi gaa. Kunola. Jamsi Wal hiriyaa kin qaba, isa naa galchi. Anaa biraa dhagaa waama. Jamsi walloo sii galcha. Ottuu naa galchi laa isa. Achi ture gatii ta'e. Kanarra miidiyaa irratti haasa'ame. Kanarra kilmaa tokko hin haasofne. Dhageessa. Sana booda warra miidiyaa kanarratti Mubaarakiin balleessina. Jamsi, yoon dogoggore, mucaan sun obboleessa keeti. Hiriyaa keeti. Asirra bo asirra mee daqiiqaa takka mubee waa takka siin jedha daqiiqaa. Jiipaa hor nan fixadha ka. Nan fixadha. Eengadda Oi, namni Jiipaa. mucaan sun eengadda gizee si arrabsu, gaafa achitti nu waa'ee onnoo dubbannu gaafa si arrabsu, akka inni badaa ta'e osoo beektu akkami amantee ati deebitee immoo ijoolleen sun narra ijaaramte jettee sammuu kee keessa fudhachuu dandeette ati? Eengadda si arrabsaa ture osoo hin jiraate. Achirra hin jirtu gatii ta'e fudhachuuf dhiisuu koo Anatti hin jiru. sin dhageessisa. Gaaf saniif si jedhe, gaafa si arrabsaa ture si. Koo egaa fudhachuuf dhiisuu koo sin dhageessa ka. Dubbii xumura geenya. Galee achumaan dhiisiin jedheen dide. Amma namni dabalaa fi miti wallaalaa miti. Yoon dhuguma si arrabsiisuudhaaf barbaade achi irra gattaramee miyuutii qabadhee taa'e malee silkuchisuudhaaf wallaalaa miti. Utaaleen gadi. Qeessuu feeteeti malee Mubaarak silaan jijjiiru. Eeluu dhaggeeffadhu dura. Narraa fudhu. Itti fufee. Dura narraa fudhu. San booda akkasii naan jedhe. Sana booda akka dubbiin jiru beeka. Hin gaman garuu harka keessa kaateeraan beeku. Dhaggeeffadhu. Raami. Achumaanan maaliif arrabsitaa? Keessattuu iluu gad deebisuu harka isheen dinnee na laa laa laa. Kuffaanu sharranyaan akkas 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 akkas. Hin baaftu kunoo. Kunoo tilaa kin gaafadha. Yoon sobee sobaa jedhu. Achumaan. Mute goonee Asii Obboleessoo, namni King Ahmad arrabsiisaa jiru si maal taatee dhugaa jirtu walitti dubbannee jiru. King Ahmad namni ilmaa Sikkoo Mandoo arrabsiisaa jiru si mataa keeti. Si ta'uu fudhata, si ta'uu fudhata. Warree jedhu. Nama mata. Hin fudhu. Maal fiddat mana abbaa tamadha. Mana isaa keessatti Deema abbaa maal Qacalee zookee dhiisi Mubaarak. Qacalee please dhiisi. Nagari haasofnaa nama arrabsinaa dhiisa. Ani Mubaarakii ni yoo barbaade ani arrabsaa jiru. Sana booda iluu naggeeffadhu fixu. Sana booda warra miidiyaa kanarraa si balleessuu barbaadaa jiran yeroo inni naan jedhu waan akkanaa kana duraanis mataan ture waan an dhagahe gatiin gurraa qabuuf eenyuun niin jedheen natti mulle eenyuun niin jedheen warruma gaafa sa'a sa'a ture keessas jiruu naan jedhe King Ahmadiin utuu block gochuu dhiiftanii taa'ee dhaggeeffate bor immoo No no block hin akkana hin jenne. goone. Mute goone malee block hin goone. Okay. Bor immoo akkanni Mubaaraktu akkan an akkana hin jenne Mubaarak akkana naan hin jenne akkanni naan jedhu hin barbaaduufani. Dhagaila. King Ahmad taa'ee dhaggeeffata. Jennaan akkasii tole jedhee tani hiika. Warra rabbii sodaatte warra natti ijaaramee jiru sana quba qabdennaan keessaan asitti himi. No asuma irratti natti himi miidiyaa irratti miti kan natti ijaarame uummanni Oromoo isa dhaga'uun jedheen quban qabu haa ta'u. Sana booda sagalee dhaggeeffadhu naan jedhe. Rabbii jedhi ijoollee nuti qabadhaa na dhageessisi. Keessaan si erguu jedhe ammas. Akka tokko na doorsisaa ture niyyuu. Asumatti na dhageessisi jedhe. Achumaan naa bade. Haadha faaxee naa bade. Maal naa bade. Wanticha immoo gaafa sana dhaqeeraan. Dhaqee dhiibbaa hor. Atillee akkas taate jedheen barreessee argeera jedhee dubbadhe. Dhiibbaa horiin jalatti komentee jechuudha. Na dhibee namni kun isa akkana ta'e nama kaleessa gaafa qabamee lama kootii fi akliidoo jiru qabadhu inni nan dhageenye si'a. An jecha nama nagaala. Jecha nama naan jecha namni haasa'u nama malee waan inni lapheetti naa yaadu hin beeku an eenyuun. Gastii hoo irra taa'ee akkaawuntii biraatiin deddeemaa ture. Hiriiratu hojjetamaa ture. Tapha Mubaarak Guusammaa booddee yelloo hin jiru jedhe. Kunoo hin jenne jedhu. Sobee faarsan. Hin jiru jedhe. Bakka kanaa naa qabaa namni kun jedheen kabaja qabaa fi ani dhiibbaa horii. Yeroo nani kabajuma gaafa sana duddubbaan akkaawuntii biraatiin dhagahee nan qabadhee taa'aara bakka. Nama na jaallatudha jedhe. Yeroo laalu bakka nama tamutti argama. Bakka waa'ee kootii dubbatamutti argama. Kunoo yoon kiyya biratti tanaasaa. Akkasii ani hin jedhe siin jedheera siinuu. An sii malsii tokko deebisuudhaaf ani hin qabu siin jedhe. Deebii tokko sii deebisuudhaaf